الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا رب نلافس كتاب فقه الميسر كتا سدفا برنا رب نرها كيبلو كتاب طهارة جرة. درسي دبركي ست وائي طهارة بشان التين طهار فتو دندان كاتا التي طهارة ديمسي في أكسما ملي وان بشان نجيسة قدو في أكاتا التي نجيسة الرقل كلها برنة. درسي كان كيست أمو meeshaalee tokko fayyadamuu waa'ee isticmaalu aaniyati الذهب والفضة كجرو برنا ربنا نرها كيبلو. المسألة الأولى جد أبان كتابة رحمه الله تعالى وان جد الباب الثاني بابني لما فادا في الآنية واء ويلكا كيست وفيه عدة مسائل مسألة عليه الدتو أسكيس جراجد سنمال النجناني الآنية آنية أولت أكا إبسموفي هي الأوعية التي يحفظ فيها الماء وغيره ميشا بشان كيست تيفمتوكو جدوان برايو هاتو نياتا الددك كيست تيفتو ولما قال وان ميشا كيسا كايتو تكون أوعية جدا يوان نياتا كيسا كايتو ليتا يوان فتا كيسا كايتو ليتات ونسو يو فتا كابتو بشان كابتو كدنده تاتي وانا كإربي لياتو هما بشان أفتك أبو وانا كيسي اللي هاتو وانا ورق اللي هاتو وانا كمفيستال اللي هاتو وان بشان أفكيسك أبتو دندهون آنيا جرني جتشون سواء كانت من الحديد سبيل الراته أو من غير وان برا روانك إربي روانك كيسي وانا كفيستال الراته ورقات ددان راته. والأصل فيها الإباحة أصلين وان كان كيستي آنيا كيستي حلالته داجد أصلي رجل أصل الأشياء وان تكو وانتون لما كين يبونك آنيا كنين أصلي وان سني حلالا يرجل يعني وان تكو فكين يفساني تكو يارجيت كوباية تكو يارجيت بشانة نجاتي في تفيدمون وان كن طاهرة وان كن نجسة مجرد وي واتفنج أهني وي جتون السجافة تشوسن جورجو أصلي وان سني طاهرة وان تهف وان برا وان أصلي إنسان نجسات تجرا كدير كما تجافتو كبدو fakkeenyaaf waan akka fakkeenyaaf nikaaxa asliin isaa haraama dubartiin lama mana keessa jirtu takka keessaa tiyya ta'uun oolu jettee ittiin waliin rafuu hin dandeettu dirqama addaan baafatuu qabda. Asliin nama waliin rafuudhaan haraama waan ta'eef jechuudha. Akkasuma fooni asliin isaa haraama. Foon tokko akkanumatti fuutee fakkeenyaaf nyaatuu hin dandeettu. Asliin isaa haraama waan ta'eef. Dirqama wanni kun jarana xaahira moo halaala moo haraama akkamii qalamee foon maaliiti jettee addaan baafattee nyaatte jechuudha. Wanni asliin isaa halaala ammoo gaafatus hin barbaachisu. Fakkeenyaaf daldala asliin isaa halaala mashruuca kana godhama waan barbaadde daldalatta. Yoo nam tokko sitti dhufee wanni kun abboo haraamaa yoo sin jedhe ati dirqama daliila fiduu hin qabdu halaala ta'uu waan sanii irratti. Maaliif ati hojjetataa jirta? Nama waan kun haraama sin jedhe santu daliila si fiduu qaba. Ati asli irra fayyadamtee asli waan tokko waan kanaa halaala waan ta'eef itti bittee gurgurataa jirta. Nama haraama sin jedhu daliila fida jechuudha. Akkasuma weelkaalleen asliin isii xaahira. Weelkama fedhe haa ta'u saanii fedhe saaffa fedhe haa ta'u. Jaran xahaaraa kana eeggatuudhaaf ixtiraazaaf gaari walaakinnahu dirqama hin qabdu jechuudha. Baarakallahu fiikum. وقوله تعالى ربي وانجد هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا وان دتي كيس جرو هندا ربين إسنيف ومجرا أجدا آية كيتانو كيستي المسألة الإرجاء إبسا والكادا إبسين بودا قبتي إتانو دبتي وانجد المسألة الأولى مسألة تكفادا استعمال آنية الذهب والفضة وغيرهما في الطهارة ويركا ذهبا في الدادان irraa hojjetame xahaaraa keessatti itti fayyadamuun akkamii jedhee dubbate. Yajuuzu isticmaalu jamii'i al-awaanii weelkaa kamiyyuu weelkama hundayyuu itti fayyadamuun ni danda'amaa jedhe. Fil akli nyaata keessatti tahuu washurbi dhugaatii keessatti tahuu wasaa'iru al-isticmaalaat isticmaal wasaa'iri al-isticmaal hafaa waan silaa namni itti fayyadamuu hunda keessattu wasaa'iri haftu al-isticmaal waan itti fayyadamamuu hundattu itti fayyadamuun ni danda'amaa jedhe. إذا كانت طاهرة yoo wanni ati itti fayyadamtu sun xaahira taate ولو ثمين osoo warqii osoo hedduu qaalillee ka ta'u taate. Libaqaa'ihaa ala al-asli, waan wanni suni aslitti libaqaa'ihaa haftuu waan taateef, ala al-asli, asli irratti, asli waan sanittu maali? Wahuwa al-ibaaha, halaala tahuu akeeka waan ta'eefi jedhe. Maa adaa aaniyati dhahabi walfidda, waan weelkaa zahabaa fi fidda irraa tolfameen hin tahiniin maletti, wanni kun wan hunduu osoo inshallah mileenaan illee waan bitame taate itti fayyadamuu dandeettaa jedhe. Garuu zahabaa fi fidda, فإنه يحرم haraamataha الأكل والشرب فيهما، fiddaa fi zahaba kana keessa dhuguu fi nyaatu illeen خاصة, kophatti, addatti, دون سائر الاستعمال, waan biraa osoo hin dubbanne, waan biraa waan itti fayyadamaman osoo hin dubbanne keessaa nyaatuun hin ta'u jechuun. دون سائر الاستعمال, waan biraatti itti fayyadamuun maletti jechuun isaa, keessatti nyaatuun keessatti dhuguulleen rakkoo hin qabuu jedhe. دون سائر الاستعمال jechuun waan biraatti itti fayyadamuun malee, yani kubbaayyaan kun zahabarraa fakkeenyaaf, تمام, zahabarraa hojjetame yookaan fiddarraa tolfame, kana keessaa bishaan dhuguun haraama, ittiin qulqulleeffatuun, ittiin xahaarafatuun haraama. Nyaatatu saanii kee ka zahabaa keessaa, ka fiddarraa hojjetame keessa jira, keessaa nyaatuun keessaa dhuguun hin tahuu jechuu isaan sana. Garuu kuni weelkaadha jenne, TV zahabaa qabda haa jennu, hammaama zahabaa qabda haa jennu, yookaan jaakeetti kee irratti zahabni hojjetame haa jennu, yookaan uffata kee irratti zahabni hojjetame, دون سائر الاستعمال, hafaa waan biraa kan itti fayyadaman malee jechuun isaa sani irratti rakkoo hin qabu jedhe. Asitti ammoo masalaan tuni tuqaa qabdi. Irra caalatti hin tahu jechuu sunillee, zahabaa fi fiddaa huma kam keessattuu fayyadamuun hin tahu. Nyaataa dhugaatii keessatti rasuula hadiisa sahihaan dhufe akka wanni kun haraama ta'e. Waan biraatitti ammoo sanuma irratti qiyaasan ulamaan islaamaa haa ta'u. Ammoo asitti waan jedhe abbaan kitaaba رحمه الله تعالى, warra kitaaba waan kana jamaan barreessan, waan دون سائر الاستعمال, waan biraati yoo fayyadaman rakkoo hin qabu. Nyaataa fi والشرب, فإنه يحرم الأكل والشرب فيهما خاصة, nyaataa fi dhugaatii achi keessa fayyadamuun, zahaba waan zahabaa fi fiddaa irraa tolfametti fayyadamuun hin ta'uu jedhe. دون سائر الاستعمال, waan biraati fayyadamuun maletti jechuun. Garuu haqiiqatti ka ulamaan islaamaa illee hedduun irra jiranillee, mazhabni jumhuur ulamaa illee, waan biraatiif fayyadaman irraa illee hin ta'uu jedhan. Jaaketti zahabaa uffattee deemuu hin dandeettu. Koofiyaa zahabaa kaa'attee, sa'aatii zahabaa kaa'attee, mastaawotii birillee, wanni mastaawa kana maali, ka ijaa kaayattee, nazzaaraa ijaa ka zahabarraa tolfame kaa'attee deemuu hin dandeettu jechuudha, yoo dubartiif taate malee. Asitti amma abbaan kitaaba rakkoo hin qabu, garuu raajixni hin tahuudha jechuudha, magala waan zahabaa fi fiddarraa tolfame fayyadamuun. لقوله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي توانجر: لا تشربوا في آنية الذهب والفضة، آنية ذهبا في فضة تلفم تكيسا هندوغنا جدا، ولا تأكلوا في صحافهما، أما صحافي صحافة ثاني رانيات ونكون هجة من كيسة تلي إنياتنا جدا، فإنها لهم في الدنيا، والركافرات اتفايد ما دنيا كيستي، ولكم في الآخرة، آخرة تمو إسنيف تهيجي لرسول صلى الله عليه وسلم. ولقوله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول وانجدا: الذي يشرب في آنية الفضة، namni weelkaa fiddarraa tolfame keessaa dhugu، إنما يجرجر في بطنه, garaa isaa keessatti giric giric ka godhu sun، نار جهنم, ibidda jahannam dhugaa jedhe. Yani fakkeenyaaf kubbaayyaan kun zahaba irraa tolfame, bishaan as keessatti naqadhee bishaan dhugaa jiraami, zaahiratti dhugaa jira malee an bishaan, akhiratti azaabni rabbiidha kan qunnamuuf jiru akkuma waan nama ibidda jahannam kubbaayyaa kana keessaa dhugeetiin laalamaa jedhe, namni meeshaa zahabaa keessaa waa dhugu, waa nyaatu. فهذا نص على تحريم الأكل والشرب. Weelkaa zahabaa fi fiddarraa tolfame kana keessa nyaatu keessatti kuni nassi hadiisa kaayamee jedhe. Kana keessa nyaatuun haraam akka tahe zaahiraan nu himamee jechuu hadiisa keessatti. ولكن jedhe, دون سائر الاستعمالات, waan biraatitti fayyadamuun malee, fakkeenya waan akka jaakeettii akkuma reefu jenne, waan akka uffata, waan akka koofiyaa, waan akka sa'aatii, kunneen rakkoo hin qabu akka jechuu isaati. ولكنه ammoo وحتى سائر الاستعمال اللي كانوا مجال قلا جدا علماء الإسلام رحمه الله تعالى. سائر الاستعمال كان أما وانجد أبان كتابة، فدل على جواز استعمالها في الطهارة، طهارة كيستي. فدل نك أجيل على جواز استعمالها في الطهارة، طهارة كيستي اتفيدمو ندن ده ماجد. Wannahyu caammun, dhoorgaan kun ka waliigalaati. Yatanaawalu linaa'a alkhaalis, weelkaa qulqulluu zahaba irraa tolfamellee qabata, aw ilmumawwa, yookaan ammoo ka zahabaan irraa ka fiddarraa cinaan isaa fiddarraa ta'e illee qabata. Aw ilfidda aw alladhi fihi shay'un min adh-dhahabi wal-fidda, yookaan zahabaa fi fiddarraa ka waa keessa jiranillee qabata jedhe. Gabaabatti qabxii tana walii ibsuudhaaf, waan zahabaa fi fiddaa irraa dubbatee, waan xaharaa keessatti, fakkeenyaaf namni wadda'atuu barbaadu, yoo kubbaayyaan inni itti wadda'atuu barbaadu kun kubbaayyaa warqi irraa tolfame taate, yookaan ka inni keessa nyaatuu barbaadu kun nyaata warqi irraa tolfame, saaniin warqi irraa tolfame keessa yoo taate, itti fayyadamuun haraamaa jedhe abbaan kitaabaa. Waan biraa keessatti yoo taate malee, sanillee akkuma reefi mas'alaa bal'inaan irraa dubbanne, idan hin tahuu jechuu wanni kunillee. Baarakallahu fiikum. Walumaa galatti asitti amma namni tokko weelkaa achirraa zahabaa fi fiddarraa hojjetame tokko keessa nyaatulleen, keessatti qulqulleeffatulleen, akkasuma keessaa waa dhuguulleen haraamaa jedhe, hin tahu. Rasuula Rabbiitu sallallahu alaihi wasallam, namni waan kanatti fayyadamu duniyatti, namni duniyatti waan kana fayyadamu dhuma kuffaaraati, warri mu'mintoota ammoo guyyaa qiyaamaa akhiratti irraa fayyadamanii, waan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam jedhanii fi jedhe abbaan kitaaba rahimahullahu ta'ala. Idan hin tahuu jechuu. Nyaataa fi dhugaatii qofa keessatti ka abbaan kitaabaa jedhe sana immoo jumhuura ulamaa yookaan immoo harki guddaan ulamaa'ii hunduma keessa iyyuu as jala galaa jechuudha. Dirqama nyaataa dhugaatii qofatti, saani nyaataa dhugaatii san qofa osoo hin taane, waan biraallee achirraa hojjetatuun hin ta'uu jedhan. Baarakallahu fiikum. Kan itti aanu ammoo almas'alatu thaaniya, mas'alaan lammaffaadha. Xukmu الاستعمال الإناء المضبب، weelkaa almudabbabi laaqamaa ta'e akkamii jedhe, yookaan ammoo ka tolfamaa ta'e, bizahabi walfidda, zahabaa fi fiddaadhaan. Yani jechuun kubbaayyaa kanatu kun burcuqqoodha, kubbaayyatu cabee cinaan isaa guutumatti cabe. Kubbaayyaa kana fuutee zahaba fiddaa wayii fuutee yookaan zahaba wayii fuutee walitti shiboodhaan hodhite. Cinaan tokko ammoo zahaba yookaan fiddaadha, cinaan tokko ammoo kubbaayyaa normaalaami. Akkam inni tahamu hin tahuudha irraa dubbatuuf deema. Asitti amma adda baasi, tokkoffaa ka haraamaa hime duuba. Maal? إذا كانت الضبة من الذهب حرم استعمال الإناء مطلقا. إذا كانت الضبة، yoo wanni itti galfame yookaan wanni itti laaqame sun, wanni itti maxxanfame kun zahaba irraa ka tahu taate, haruma haraama ta'aa jedhe, isticmaalu الإناء, inaa'u weelkaasan fayyadamuun, مطلقا walumaa galattu, لدخوله تحت عموم النص, nassi jala waan galee jiruufi jedhe. أما إن كانت الضبة، yoo dibiinsisu yookaan wanni itti hodhan sun ka tahu taate, من الفضة, fidda irraa yoo tahe, وهي يسيرة, yoo waan xiqqoo hedduu hin tahin, فإنه يجوز استعمال meeshaa san itti fayyadamuun ni danda'amaa jechuudha. فإنه inni kun يجوز ni taha, استعمال الإناء meeshaa sanitti fayyadamuu ni jedhe. لحديث أنس رضي الله عنه، حديث أنس keessatti waan dhufeef, رسول أنس waan jedhe: انكسر قدح النبي صلى الله عليه وسلم، kubbaayyaa rasuulaa tokko cabee, فاتخذ مكان الشعب، bakka silaa cabnanaa san rasuulli ni taasise, سلسلة من فضة، shiboo fiddaa takkaa walitti hodhee jedhe. Kubbaayyaan rasuula sallallahu alaihi wasallam bakka lamatti addaan citeennaan, shiboo fiddaatiin walitti qabanii walitti deebisanii itti fayyadamanii jedhe. Asitti amma maal jedhe abbaan kitaaba rahimahullahu ta'ala? Yoo wanni kubbaayyaan si jalaa cabe yookaan saanaan sahfaan si jalaa cabe kuni ka fiddaan ka zahabaan hojjettu taate, fedhu xiqqaa ta'a fedhu guddaa ta'a hin tahuu jedhu, suni haraama ala jambeechi qabe. Tamam, kana waan irraayyuu dubbatanii miti, hin tahuu jechuu, haraama. Walaakinnahu yoo wanni kun fiddarraa yoo ta'e hoo? Fiddarraa yoo ta'e jechuun fiddaa irraa ta'e, fakkeenyaaf kubbaayyaa keetu cabee jennaan fiddaadhaan hodhatte, yookaan sibiila fiddaa wayii fuutee bakkuma kana akkanumatti walakkaa isaa cabeessan fuutee itti maxxansitee shiboodhaan walitti hodhite. Cinaan tokko fidda, cinaan tokko ammoo. Kubbaayyaa qulqulluudha. Wanni kun ni taha moo hin tahuu jechuu isaati abbaan kitaaba rahimahullahu ta'ala wanni inni jedhe. Duuba yoo wanni kun fiddaan ati itti fayyadamte kun yasiira, waan xiqqoo tahe, rakkoo hin qabuu jedhe. Rasuul daliila fidee, rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam kubbaayyaan isaanii jalaa cabanii jennaan bakka cabe san shiboo fiddaatiin hodhatanii jedhe. Zahabni haraama jenne, ta fiddaatiin rasuulli hodhatanii jedhe. Asitti illee ammoo waan addaan baafnu jira. Yoo wanni ati fiddaan walitti mayti kun, fiddaadhaan kubbaayyaa kee yookaan ka hojjette kuni yoo guddaa ta'e haraama. Fakkeenyaaf kubbaayyaan kee bakka lamatti addaan cabee walakkaan isaa guutumaan guututtuu daaraa ta'e, karaan kun illee hin cabe, walakkaa kanallee fiddee fiddaadhaan tolfatte, cinaa kaan illee fiddaadhaan hodhatte, kubbaayyaa kana yoo ilaalan 70% fiddaa irraayyi. Yoo guddaa ta'e fiddaan ati itti fayyadamte sun, cabnana san ittiin hojjette yookaan waan san ittiin suphite sun, almudabbab jechuun suphamaa jechuullee dandeenya bara. Wanni ati ittiin suphite sun yoo parsantii waan sila ati ittiin kubbaayyaa keetii saanii san keessan ka caalu taate, wanni sun haraama hin ta'u jedhan fiddaa takka. Yoo hajaadhaaf ammoo xiqqoo itti fayyadamte rakkoo hin qabuu jedhan. Jechuuni kubbaayyaa keettu cabee jennaan fiddaadhaan hodhatte yookaan sibiila fiddaa wahii itti galchite waan biraatiin walitti hodhite. Kubbaayyaan kun harki 70 fidda, kubbaayyaa qulqulluudha. Harki 25 ammoo fiddatu itti gale, rakkoo hin qabuu jedhan xiqqaa waan ta'eef. Yookaan ammoo fiddaa kana xiqqaa tahee yoo bareedinaaf ka itti fayyadamtu taate, xiqqaadha bareedinaaf itti fayyadamte. Yaani fakkeenyaaf jaakettii kee kanarratti caafii waan akka hariiraa fayyadamte yookaan caafii ilkaan kee kana fa'aaf itti fayyadamte. Afwan, uffata keetiif jechuun waan xiqqoo takka cinaa tokkoon waa irratti argaman sun ammoo rakkoo hin qabu jedhan bareedina saniif yoo fayyadamu. Dubartiidhaaf ammoo rakkoo hin qabu, beeku hundaa fayyadamuu dandeetti. Yoo ammoo guddaa ta'e hajaadhaaf tahe rakkoo hin qabu. Fakkeenyaaf ilkaan keetu sirraa cabe, ilkaan fuutee fiddaa galfatte, rakkoo hin qabu jechuudha. Garuu ammoo duuba haala saniin addaan baasuu qabnaa jechuu. Baarakallahu fiikum, rabbi subhaanahu wa ta'ala nurraa haqee balu. Izan weelkaan tokko yoo meeshaan inni irraa hojjetame zahabaa fi fidda irraa ka ta'u taate, zahabaa fi fiddaan kun ammoo ittiin xahaarfatuu keessaa, nyaatuu keessaa, dhuguu akkasuma waan biraatiif illee fayyadamuun hin ta'u, haraamaa jenne. Yoo kubbaayyaan kee meeshaan ati silaa aslitti haraama jennu kun ka si jalaa cabu taate, meeshamaan noormaalli si jalaa cabee waan biraatiin waan suphituun dhabdee ka jettu taate, zahabaan akka hundattuu waan santu bada malee ittiin tolfatuu hin dandeettu zahabaan jenne. Fiddaadhaan ammoo yoo parsantiin guddaan fiddaan itti fayyadamtu kun waan si jalaa cabe san ka hin caalle taate rakkoo hin qabu itti fayyadamte. Yoo ka waan si jalaa cabu san caale itti hin fayyadamtu jechuu akkasitti haa hubannu. Baarakallahu fiikum. مسألة المسألة الثالثة، مسألة سدفان، آنية الكفار، ويلكا كفاراتي، كبايا كفارا، ساني كفار، ساني ورا ربي كفاري، burcuqqoo namni rabbitti kafare keessaa dhugu kanneen akkamii jechuurra ma'anaa isii barannaa jedhe. Haraama moo haraam, najisa moo xahaaraa irraa barannaa jedhe. الأصل في آنية الكفار الحل، أصلين ويلكالي كفارا كيستي حلال ما دا jedhe. Yani wanni kuffaarri itti fayyadaman kubbaayyaa haa ta'u, saanii haa ta'u, weelkaa haa ta'u, jaarikaanii haa ta'u, boophoo haa ta'u, weelkaa haa ta'u, wama fedhe haa ta'u, waan jarri nyaataa dhugaatiif itti fayyadaman kuni asli isaatitti halaalaa jechuu. Fakkeenyaaf maankaa namni itti waa nyaatu, mana kiristaanaa ol seentee yeroo daabboo ajajattee yookaan nyaata maankaan nyaatan si fidan, paastaa, maankaan kun as dura korkarroon nyaatamee jettee wanni ati addaan gaafattu hin jiru. Maankaan san zaahira isaa irratti homaa irra hin jiranii argitaan numa nyaattaa jechuudha. Saani sanillee homaa gubbaa irra waan jiranii arginaan as dura wanni najisaa wayii irra bu'e jettee wanni ati gaafattu hin jiru, ima nyaatta jechuudha. Kubbaayyaa kanallee bishaan itti sii fidan, as dura wayii waan bishaan fakkaatu, farsoo bishaan akka bishaanitti qulqulluu wayi keessatti dhuydan jettee wanni ati gaafattuuf hin jiru, ima dhuydaa jechuudha. Meeshaan kuffaara asli isaatitti walumaa gala aaniyaatu asli itti halaala waan taateef jechuudha. Mas'alaan itti aanu waa'ee dhiqaatii keessatti meeshaa. Itti fayyadaman keessatti المسألة الثالثة مسألان sadaffaadha آنية الكفار meeshaa warri kuffaaraa itti fayyadamuu jedhe. Duuba meeshaa warri kuffaaraa itti fayyadamu kana akkam goonaa jechuu isaati. Kan silaa nama muslimaa dubbanne. Duuba namni kuffaaraa meeshaa adda addaatiif fayyadamaa. Meeshaa jaraa kana hoo akkasumatti ilaalle ittiin fayyadamnamu hin dhiquu barbaachisamu moo najisa aslittu akkam goonaadha barannaa jedhe. الأصل في آنية الكفار الحل. أصل meeshaa kuffaaraa keessatti الحل حلالaa jedhe إلا إذا علمت نجاستها yoo najisa tahuun isii beekame malee. Yoo meeshaan kun najisaa tahuun ka beekamu taate najisummaa saniin laallan. Yoo ammoo hin beeyne asli isaatitti xaahiraa jedhe. فإنه لا يجوز استعمالها itti fayyadamuun halaala hin tahuu jedhe yoo najisa tahuu beeyne إلا بعد غسلها dhiquu isiitiin boodatti malee. Meeshaa warra kuffaaraa tokko meeshaa kana keessa amma osoo ati argitu namni farshoo keessatti dhugee bishaan itti sii buusanii yoo ka argitu taate haga farshoo san keessaa dhiqxutti hin tahu. Yoo garuu kubbaayyaa kana yookaan saafaa kan nyaata irra sii kennan kana achi dura ati homaa hin argin taate nyaatuu dandeettaa jechuudha. Asliin saafaa sanii waan xaahira ta'eef. Garuu ijateetiin yookaan dhibbarra dhibbatti mana kana keessatti farshoo malee nyaanni biraa hin hojjetamu wanni kun farshoo qabaa yoo ka beektu taate dhiquun dirqamaa jedhe osoo hin dhiqin hin fayyadamu. Ragaan hadiisa ragaan jecha kana maali jennaan لحديث أبي ثعلبة الخشني حديث أبي ثعلبان odeesse tokko قال قلت يا رسول الله yaa ergamaa rabbii jedhee gaafate. إنا بأرض قوم أهل الكتاب nuti dachii warra kitaabaa jirraa jedhe warra kiristaanaatii fi yahudaa achi jiraannaa jedhe. أفنأكل في آنيتهم meeshaa isaanii keessatti nyaatuu dandeennaa jedhee rasuula rabbii صلى الله عليه وسلم gaafate. Nabiyyiin waan jedhaniin قال لا تأكلوا فيها إلا ألا تجدوا غيرها. Weelkaa warra kuffaaraa kana keessatti hin nyaatina yoo weelkaa isaanii tana malee ta biraa dhabdan yoo ta biraa dhabdanii ta isaanii tana qofa jiraate malee osoo ta biraa jirtu ta isaanii keessatti hin nyaatinaa jedhan. فاغسلوها yoo keessatti nyaattan dhiqaa ثم كلوا فيها ergasii keessaa nyaadhaa jedhan. وأما إذا لم تعلم yoo ka hin beekamne taate amma hadiisa reefi daliila godhanne yoo wanni kun najisa tahuun ka beekamu taate saafaan kunniin kubbaayyaan kunniin burcuqqoon maankaan ittiin nyaatan saafeen keessaa nyaatan kunniin wanni kun najisaa tahuun yoo ka beekamu taate dirqama dhiinee itti fayyadamnaa jechuudha. Yoo hin beekamne hoo وأما إذا لم تعلم yoo hin beekamin garuu نجاستها najisa tahuun isii بأن يكون أهلها غير معروفين yoo warri biyya sanii beekamoo hin tahin بمباشرة النجاسة najisa harkaan tuqanii yoo beekamaa ka hin tahin taate فإنه يجوز استعمالها itti fayyadamuun ni danda'amaa jedhe. Sun akkami? Gandi tokko foon karkarroo hin nyaatu warra kiristaanaati foon karkarroo hin nyaatan dhiiraa fi dubartiin isaanii foon karkarroo hin nyaatan. Fakkeenyaaf akka amma warra kiristaana biyya keenyaa kana jechuudha. Albee isaanii san fuutee ittiin waa qalatuu ni dandeettaa jechuudha. Albee isaan ittiin waa qalatan san irraa fuutee horii keetiin gorra'atuu dandeettaa jechuudha. Saafaa isaan irratti waa nyaatan san akkanumatti irraa fudhattee itti fayyadamuu dandeettaa jechuudha. Maaliif aslitti naannoo sanitti warri kiristaanni ati waliin jiraattu yahudaan ati waliin jiraattu sun karkarroo hin nyaatan karkarroo hin qalatan waan ta'eef. Garuu kam karkarroo qalatan hoo fakkeenyaaf hoteela tokko seenee saafaa wayii as kennaa jettaan. Hoteela kana keessatti foon karkarrootti godhama. Saafaa kana dhiquu qabdaa jechuudha. Maaliif saan immaan tunu nyaata foon karkarroo irra jiru waan beekamaa ta'eef yoo hin beekamin yookaan warri ganda sanii waan kana yookaan hin gorra'anne waan akka karkarroo waan yoo hin nyaanne taate nyaatuma normaala yookaan nyaatan taate rakkoo hin qabu jedhe akkanumatti dhiquu malee itti fayyadamta. لأنه ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه نبي ربي في صحابة إساني أخذوا الماء bishaan fudhatuun sabatee jira raggaasifamee jira. للوضوء وضوء من مزادة امرأة مشركة jookii micattii mushrikaa takkarraa fuudhanii rasuulli wadda'atan. Yani bishaan wudu'aa irraa fudhatanii jechuudha. Mucattii takkatu bishaan weelkaa takka baatee deema. Bishaan wudu'aa salaan itti ga'ee naan irraa fuudhanii ittiin waddaatanii ittiin salaatan bishaan. Osoo weelkaan yookaan ammoo meeshaan warra kuffaaraa kaafira ka ta'u taate silaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam awwala wanni kun tarii badaa wayi farshoon keessa jiraata, wayi foon karkarroo itti makama, wayi waan haraam waan najisaa itti laaqanii jedhanii ittiin waddaatan ture hin dhiisan. Garuu wanni kun asliin waan halaala taheef haga waan haraam waan najisaa ijaan agartutti yookaa ilmiin beeytutti akkanumatti najisummaa jechaadhaaf dhiisuu hin barbaachisu jechuu itti fayyadamuu dandeetta. Nabiyyiin Rabbiyyuu jookii san arganii jennaan bishaan romaa fudhatanii ittiin wadda'atanii jechuudha. ولأن الله سبحانه ربي كنة أما اللي قل الله إني قد أباح لنا حلالا وجود طعام أهل الكتاب نيات ور كتابة ور يهودا في كريستانا حلالا وجود ربنا وقد يقدمونه إلينا في أوانيهم ور كفارا كن دوب إرجع ربهم فون إساني حلالا وجود ميشا إساني كيست وكنن جلجلي رد سافا رد كوبايا إساني كيست نيات وكنن مانكا إساني تنوكنن نوريسا duuba erga nyaanni isaaniitu halaala tahe wanni isaan itti namaa dhiyeessan sun illee waan meeshaa wayi meeshaa kee qabatteetiin warra kiristaanaa jettee foon keessan asirra naa kaa jettaan ka ofiirra sii kaayaniimi rakkoon qabu ni halaala ni fayyadamtaa jechuudha. كما دعا غلام مجان كلني يا مغافة يهودي يهودا كتي أمنتين إسا النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي يامي على خبز شعير غربو دابو غربو هيتي في وإهالة سنخة cooma saniqatin hafuurri dhahe takka irratti yaame faakala minha rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam irraa nyaatee jedhe. Mucaa tokkotu yahudaadha amala rasuula akhlaaqa rasuulaa jaalate guyyaa tokko rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam koottamee laaqana affeerraa laaqanaa isinii qabaa jedheen. Mucaan ammoo akka laalutti zaahira isaa irratti nama miskiina nama harki isaa qalleessa homa jaalala rasuulaatii fi kabajaa isaanii qabuuf jecha yaame amantiin isaa yahudaa ta'uu waliin. رسول الله صلى الله عليه وسلم مجان كن مسكينة إنه هي يعني يا ميتش سن هندنة كبجاي ساتي فولكاني غربا يهودا سن زيارة يرو إنسان زيارة مجان نيات جهوان منا إن هما منا كبني نمتي سيكتني جرني مي غربو دابو غربو هي تجرا دابو غربو ججبا توكو تجرا أكسو مو زيتي يوكان دادا حفور إساتو ده كينيا يعني أكم جبنة وانا كا دادا اتفامي كان يجو akkanatti namni daabboon qabatee nyaatame dhadhaa hafuurri isaa dhahe yookaan zayitii hafuurri isaa xiqqoo irraa achi ture kana manaa qaba daabboo irra buusee fi rasuula rabbiitti kenne sallallahu alaihi wasallam irraa nyaate rasuulli. Duuba saaniin irri rasuulaaf itti kenne suni osoo silaa ka najisa taatu taate silaa rasuulli sallallahu alaihi wasallam keessaa hin nyaatan ture. Iza meeshaa warra kuffaaraa keessaa nyaatuun rakkoo hin qabu jechuu yoo warri sun warra kiristaanaa fi yahudaa ta'an. أما أستي مسألة أنا كيستي ولا ما برين نبلي يمكن أصلي ميشان كفارة كم يوت آهرة جتشورة برين ميشان ونك أفتا ونك نياتا ونك مناظري إساني ونك ساعتي إساني ونك ساني إساني ونك كوبايا إساني مانكا إساني طاهرة جتشورة برين إرجع طاهرة تهي اتفيدموني دندينا حال لما نتفيدمنا جد يو وري ati isaanii irraa fudhattu sun kiristaanni ati isaanii irraa fudhattu suni yoo aslitti warra yahudaa tahe yookaan kiristaanaa tahe garuu wanni isaan achitti hin nyaanne waan akka karkarroo irra itti ka hin nyaanne taate dhiquu yoo sin barbaachisu irrumaa fuutee nyaata kee irra buufattee nyaattaa jedha takka. Yoo warri ati itti ammoo walqunnamtii isaanii qabdu kun ummata karkarroo nyaatu, ummata booyyee nyaatu, ummata farshoo dhugu yoo tahe waan sanitti kubbaayyaa isii kennan kanatti ni fayyadamaniin beekamaadhaami albee isaanirraa yeroo fudhattu kubbaayyaa saafaa yeroo irraa fudhattu dhiixee itti nyaattaa jechuudha. Ammoo afdalli akkuma rasuulu sallallahu alaihi wasallam jedhe laa ta'kuluu fiihaa keessatti hin nyaatinaa jedhe yoo ta biraa dhabdan malee yoo garuu ammoo maatiin kiristaanaa yeroo itti dhayxu saafaa isaanii qorii keessatti marqa sii kennan dirqama qorii kiyya keessa gargalfadha jechuun qabdu numa nyaattaa jechuudha akkuma rasuulu rabbii nyaatan kanaafuu rakkoo hin qabuu jechuudha xaahiraa. مسألان أفرفا دواء آنية كيستي الطهارة في الآنية المتخذة من جلود الميتة وقل نتهمو هنتهو برن في الآنية ويلكاوان المتخذة كتاسفمت من جلود الميتة. Gogaa beelladoota irraa, beelladoota baktaanii irraa yookaan ka du'anii irraa. Maal jechuu isaati? Re'ee takkatu fakkeenyaaf du'e, farda tokkotu du'e, harree dudduuba waan akka fardaattu du'e. Wantoonni kunniin gaala keettu du'e hin baktaa'e, ati hin qalanne. Yoo baktaa'e, yoo ati qalatte, rakkoo iyyuu hin qabu, beekamaadha sun. Wanni tokko waan aslitti ati nyaatu, foon isaa nyaatuu dandeettu, yoo ka carraa akka carraa ta'e ka baktaahu taate, gogaa isaa sanitti fayyadamuu ni dandeettamoo hin dandeettuudha. Gogaa isaa san irratti salaatuu dandeettamoo salaatuu hin dandeettuudha. Yoo uffata hin qabaanne, gogaa san marxifattee itti fayyadamuu dandeetta jechuudha. Yoo ammoo meeshaa bishaan itti buufattu hin qabaanne, gogaa san hodhitee akka bishaaniif ta'utti bishaan itti naqattee ittiin fayyadamuu ni dandeetta jechuu baranna masalaa tana keessatti. Jildul meeytaa, gogaan waan baktaahee. Almeeyta jechuun beeki horii zakaata shari'iitiin gorra'amee miti. Akka shari'aatti gorra'amee miti. Horii yookaan namni dhaqqabuu dadhabee, horii osoo albee suqan keessaa lubbuun baate, yookaan ka qilee irraa jigee lubbuun keessaa baate, yookaan ka wal dhahee wal ajjeese, yookaan ka du'a isaa bishaan keessatti argite. Horii akkanaa kanneen, loon akkanaa, gaala akkanaa kanneen baktii jedhaniin, almeeytaan baktii jedhaniin. Duuba gogaan isaa suni foon isaa nyaatuun haraama beekama. Waan karaa shari'aatiin hin qalin, waan bahra keessatti gorrame yoo ajjeefame yoo hin tahin, waan ala jiraatu ka shari'aa karaa shari'aatiin hin qalin, yookaan waan akka saree keetii hin qabeessi hin eegin, akkanumatti inni baktaa'ee isaa argitee yoo jettu taate, nyaatuun haraama foon isaa. Gogaa isaa irraa dubbataa jirra. Gogaan idaa dubiga, yoo ka dhiifamu taate, yoo ka haadamu taate, yookaan ammoo yoo ka duugamu taate, xahura, ni qulqullaahaa jedhe. Wajaaza isticmaalu, itti fayyadamuu illee ni danda'amaa jechuudha. Liqawlihi sallallahu alaihi wasallam, rasuula rabbiitu waan jedhan: ayyumaa ihaabin, gogama kamuu haa ta'u, dubiga, yoo ka hallamu taate, faqad xahura, dhugamatti qulqulleeffamee jira jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Yani qulqulleeffamee jira jechuun qulqullaahee jechuu, wanni ati itti uf cinqituuf hin jiru, wanni suni qulqullaahee jira jedhe nabiin keenya. Annahu sallallahu alaihi wasallam, rasuula rabbiitti ammallee guyyaa tokko marra calaa shaatin, re'ee takkarra achi dabranii, meeytatin, ka duutirra dabran. فقال صلى الله عليه وسلم، رسول waan jedhe nagaa رحمن irra jiraatu: هلا أخذوا إهابها، gogaa isii maa irraa fudhatuu dhabanii jedhan. فدبغوه، maaliif hallanii؟ فانتفعوا بها، itti fayyadamuu maaliif dhabanii jechuun akka ajiifannaati, akka ajii jara san ajiitiif, akka itaabaati. Yani jarri kun haga re'ee tane baktooyte jedhanii badhe darban, sirri baktooyte foon isii nyaatuu hin danda'ani, gogaan isii rakkoo hin qabu, maaliif irraa baasanii dhisanii tolchanii dhiqanii cooma isii ka gubbaa dhiiga sanniin irraa duguuganii maaliif itti fayyadamuu dhabanii? Osoo akkas silaa caala gaariidha jedha rasuul. Faqaaluu, waan jedhan sahabaan: innaha meeyta, baraa re'een baktiidha jedhaniin, osoo abbaan biran gahin baktooytee duutee jedhaniin. فقال صلى الله عليه وسلم، رسول waan jedhe: فإنما حرم أكلها، isii nyaatutu haraama tahe malee gogaan isii haraamaa mitii jedhaniin. Wanni akkasii aadaa biyya keenyaatti jiru beeki. Yoo fakkeenyaaf fardi du'e, namni gogaa irraa hin baafatu. Yoo re'een duute, gogaa irraa hin baafatan. Yoo gaalli du'e, yoo baktaa'e jechuu, irraa hin baafatan, akkasuma bineensaaf dhiisan, alumatti sareen fa'a nyaatti. Hin barbaachisu, gogaa irraa baafattee dhiiftee tolchitee irraa dhiitee fayyadamuu dandeettaa jechuudha. Foon isii san qofatu haraama malee. وهذا فيما إذا كانت الميتة، kuni yoo baktiin suni kataatu taate، مما تحل الزكاة، waan gorra'atuun isii halaala ta'u. Waan gorra'atuun isii siif halaala ta'u, gogaan isii illee siif halaala ta'aa jechuudha. وإلا، yoo waan gorra'atuun halaala siif hin taane taate، فلا، gogaa isii san qabattee itti fayyadamuun hin tahuu jechuu obboleeyyan islaamaa. Jechuun isaa fakkeenyaaf waan akka bineensaa, waan akka leencaa, waan akka qeerrensaa isaa du'e argite yookaan morma irraa murte, gogaa isaa san fuutee dhifattee itti fayyadamuu hin dandeettu jechuu isaati. Garuu yoo beeyladaan kun waan asliin isaa ati qalatuu dandeettu, waan foon isaa halaalaa ta'e, yoo inni baktaahillee gogaa itti fayyadamuu ni dandeettaa jedhan. Bakka amma waan qalatuun hin taane jedhe kanatti, mas'alaan tun mas'alaa ulamaan islaamaa irratti wal dhabanii, gariin ulamaa rahimahumullahu ta'ala waan jedhan. Saree fi karkarroo malee gogaa hundayyuu itti fayyadamamuun rakkoo hin qabu jedhan yoo ka dhifamu taate. Fakkeenyaaf gogaa harreedhaa, kophee gogaa harreerraa tolfame ka qajeelatti qulqullaa'ee waan hundi isaa irraa bilisa ta'e yoo ka itti fayyadamtu taate rakkoo hin qabu jedhanii. Wallaahu ta'ala a'lam. Fakkeenyaaf leather jaakeettii babbareedaa kana yookaan immoo surree jeansii bareedaa kana yookaan immoo afaa adda addaa babbareedaa kanneen ka gogaa irraa tolfamu hin dhabamu. Isa kanneen gogaa maalii irraa tolfamee hin beektu ati. Saniifuu rakkoo hin qabu jechuu gariin ulamaa waan kana jedhan. أما شعرها فهو طاهر. Rifeensi isii ammoo xaahiraa beekii jedhe asitti amma. أي شعر الميتة المباحة. Rifeensi waan baktaahee ka silaa halaala الأكل nyaatuun في حال الحياة yeroo isin jirtu halaalaa jedhe. وأما اللحم foon ammoo فهو نجس نجسة ومحرم أكله nyaatuun isaallee حراما jechu. لقوله تعالى ربي olaani waan jedhe: إلا أن يكون ميتة yoo baktii taate malee، أو دما مسفوحا dhiiga dhangala'aa yoo ta'e malee، أو لحم خنزير yookaan ammoo foon karkarroo waan taate malee، فإنه رجس kun najisa. يعني rabbi سبحانه وتعالى قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم jedhee rabbi سبحانه وتعالى waan rabbiin haraama isinirra godhe jedhee, amma akkasuma immoo foon irraa isin halaala jedhee rabbi سبحانه وتعالى keessaa fooyee استثناء godhee, foon ammoo hunduu isinii halaala yoo baktii ta'e malee yookaan dhiiga dhangala'aa yoo ta'e malee yookaan ammoo foon akka karkarroo yoo ta'e malee kunniin najisaa jedhe rabbi سبحانه وتعالى dubbate. Maal jechuu barbaade juz'iyyaata tana keessatti illee? شعرها فهو طاهر jechuun rifeensi horii baktaahee du'ee, beeyladaa baktaahee du'ee halaalaa jedhe yoo beeyladaan suni waan silaa osoo lubbuun keessaa bahu baatu taate ati qalattee nyaatuu dandeettu yoo taate. Fakkeenyaaf farda keeti. Farda qalatuun halaala, nyaatuu dandeetta. Namni biyya garitti dhiisuu danda'a malee akka shari'aatitti halaala. Farda keettu du'e, osoo ati hin gorra'in ganama yeroo ati kaatee moonaa keessa laaltu moonaa keessatti bakka ciisichaatti akka du'u argite. Fardi kuni rifeensa morma isaa kanarraa rifeensa dheeraa hangana gadi qabu, rifeensa dheeraa kana qaba. Rifeensa kana irraa fudhattee waan biraatti fayyadamuu ni dandeettaa jechuudha takka. Lukkuutu bakka taa'ee du'e, osoo ati morma irraa hin murin duute. Wanni isii kana baala isii ka rifeensaa, koola isii kanneen irraa wanni kanneen luqqisuu ni dandeettaa jechuudha. Re'ee teetu du'e, osoo ati hin halaalfatin. Akkuma gogaa isii san irraa qulqulleeffatuu dandeettu gaafa isiillee irraa murtee gaafa san maankaa godhattee ittiin nyaatuu ni dandeettaa jechuudha. Waan yeroo beelladaan sun jiru osoo lubbuudhaan jiru yoo irraa baafatan rakkoo hin qabne, yeroo inni du'ellee irraa baafatuun rakkoo hin qabu jechuudha. Fakkeenya waan akka rifeensa isii, waan akka gaafaa, wantoota akkanaa kanneen rakkoo hin qabu jedhe yoo itti fayyadaman. Garuu وأما اللحم foon isii kamiyyuu haa ta'u فإنه نجس ومحرم أكله nyaatuun isaa haraamaa jedhe, najisaallee jedhe. Yani foon harree re'ee teetii yoo duute si jalaa baktaa osoo ati dhayitee hin qalatin najisa, itti fayyadamuu hin dandeettu. Akkasuma foon horii, foon gaalaa kan baktaa'e itti fayyadamuu hin dandeettu jechuudha. Rifeensa waan akkasii itti fudhatu irraa fudhatuu dandeetta. Duuba amma mas'alaa itti aanutti maal dubbatuu barbaade? Akkamitti wanni meeshaan tokko qulqullaa'ee akkamitti beeynaa jechuudha. Gogaan waan tokko qulqullaa'ee akkamitti beeynaa jechuudha. Duuba waan jedhe: ويحصل الدبغ halluun kun ni gaha بتنظيف الأذى waan qoshaashaa san irraa qulqulleessuu qofaan، والقذر waan fokkataa san، الذي كان في الجلد waan gogaarra jiru san qulqulleessummaan qofaan ni gahaa jedhe، بواسطة kallattii مواد تضاف إلى الماء waan tokko kan bishaanitti makamuun، كالملح waan akka sooqiddaatu haa ta'u, maaddiyaata waan akka sooqiddarraa yoo haa ta'u، وغيره waan biraa yoo haa ta'u، أو بالنبات المعروف nabaata beekamaa irraayyuu haa ta'u, akka كالقرض akka qarada, akkasuma والعرعر akka ammoo carcarii haa ta'u، ونحوهما waan kana fakkaatullee ta'u itti makamuu ni danda'amaa jedhe. Maal jechuu isaati? Gogaa tokko kan beelladaadha, beelladaa halaala tahee ati gorra'atte qulqulleessuunis hin barbaachisu, foonuma san irraa deemsiftee. Foon Yoo foonillee akkasumatti irratti hafe sitti tollaan rakkoo hin qabu, xaahira waan ta'eef dhifatteetumaan itti fayyadamatta. Gogaa horii kee qaqalattee. Takka ka hin qalatin ammoo foon isaa nyaatuu hin dandeettu, waan isaatti fayyadamuu hin dandeettu rifeensaa fi gogaa malee. Gogaa kana akkamitti qulqulleessitaadhama? Gogaa kana foonirraa addaan baaftaa mire, foon isaa sun najisa waan bakka taa'e san. Duuba amma gogaa kana akkamitti xahaarfattaa jechuudha. Wanni xahaarfattuun jedhe biwaasixati mawaaddin tudaafu ila almaa, wantoota bishaanitti makama, waan akka sooqiddaa haa ta'u, waan akka shaamboo, waan akka saamunaa adda addaa, waan akka biyyeen tunillee waa qulqulleessiti, waan akka biyyeedha yookaan ammoo waan mukoota akka qiradaa, waan akka baala adda addaa kanneen ka waan tokko gogaa irraa waa qajeelatti qulqulleessuudhaan beeytu kama fedhe haa ta'u, waan akka shakareeraa kanneen bishaanii waliin mayitee tolchitee riidee irraa ni baaftaa jedhe, qulqullaa'e jedhama. Wanni barbaachisu gogaa san cicciruu osoo hin taane gogaa san irraa foonii fi gogaa san addaan baasuudha. Ammallee dhiigota adda addaa akka gogaa irratti hafe gogaa san irraa dhiquudha. Wanni dhiiga san dhiqe hundinuu simaa xahaarsaa jechuudha. Dirqama muka akkanaa jechuudha. Dirqama sidirii jechuudha. Dirqama qaradan jennuun. Kama waan san gogaa san qulqulleessatu qulqulleessa jedhama. وأما ما لا تحل الزكاة، waan gurra'uun ammoo aslittuu halaala siif hin taane، فإنه لا يطهر، hin qulqullaahuu jedhe. وعلى هذا فجلد الهرة، kanumarraa iyyuu fudhannee mee fakkeenyaaf gogaan adurreedha، وما دونها، wanni adurree gadi illee، في الخلقة، uumaa gaditti، لا يطهر بالدبغ، duydeedhaan siif hin ta'u، ولو كان في حال الحياة طاهرا، osoo yeroo jiru xaahira illee tahe. Yani wanni akka hantuutaa, wanni akka adurree, wanni akka amaa, wanni akka wantoonni akkanaa kunniini nyaatutu haraama malee yeroo jiranillee xaahira aslin. Rasuuli sallallahu alaihi wasallam isiin xaahira isinirra mammartii hin jenne. Rasuuli alayhi salaatu wasalaam adurree haya isii yeroo jirtu xaahira hin duute, gogaa irraa baafattee dhifatu dhiiftee irraa dhiitee gogaa isii san fayyadamuu ni dandeetta? Hin dandeettuu jedhe. Jireenya isaa isiititti xaahira taatu nyaatuun isii baktii waan haraama waan taheef gogaa isii yeroo isin duute irraa baafatuu hin dandeettu. Waan akka adurreeti waan achi gadi waan yeroo jiran lubbuun xaahiraallee, fakkeenyaaf harree fudhadhu, gogaa isiititti ittiin fayyadamtuu jechuu isaati. وجلد ما يحرم أكله، gogaan waan nyaatuun isaa haraama ammoo، ولو كان طاهرا في الحياة، osoo yeroo jiru kan xaahira tahullee tahe، فإنه لا يطهر بالدباغ، duuguudhaan yookaan ammoo halluudhaan wanni kun xahaara hin tahuu jedhe. Gogaan beelladaa foon isaa nyaatuun haraama, fakkeenyaaf akka qeerrensaa, bineensaa, hilleessa adda addaa, akkasuma waan akka jeedalaa, waan akka bineensaa kanneen, waan akka leencaa kanneen gogaa isaa irraa baafattee waan aslitti osuma mormaaniyyuu ka gurraatu taate nyaatuun haraama miree. Wanni kunniin haraama bara. Erga haraama ta'e gaafa inni du'e gogaa isaa irraa baafatuu hin dandeettu jedhe. Wanni gogaa isaa irraa baafattee itti fayyadamuu dandeettu waan yeroo inni jiru osoo si mijaahee albeedha morma irraa murtee ka jettu taate nyaatuun siif halaala jechuudha. Waan akka re'ee, waan akka gaalaa, waan akka horii, waan akka fardaa, waan akka lukkuu, wantoota akka ammoo hilleetti, wantoota akkanaa kanneen jechuudha. Wan asitti amma waa sadi, mas'alaa sadi dubbate. Waan aslitti xaahiraa garuu ammoo nyaatuun isaa haraamaa yoo inni du'e gogaa isaa fayyadamuun hin tahuu jedhe. Waan akka adurreeti waan achi gadiillee gogaan isaa najisa jedhe takka. Waan ammoo osoo jiru najisa ta'e guddaallee haa ta'u, waan akka qeerrensaa, waan akka leencaa, waan akka harree kanneen, waan akka gaangee gogaa isaatitti dhiisee dhiixee qulqulleessitee itti fayyadamuu hin dandeettu jedhe. Waan nyaatuun isaa siif halaala ammoo waan akka re'ee, waan akka horii, waan akka gaalaa kanneen yoo qalatte hin barbaachisu, yoo natti dhiqaa ooltuuf iyyuu dhiiguma qofa akkana irraa gadi lolaata. Yoo ammoo si jalaa bakka taa'e foon san ittiin fayyadamtu, gogaa isaa san ammoo ni qalattaa jedhe, gogaa isaa san irraa fudhattee dhiixee itti fayyadamtaadha. والخلاصة، xumurri waan kanaa walii galatti، أن كل حيوان، beelladaan kamiyyuu haa ta'u، مات، ka du'e، وهو من مأكول اللحم، kan foon isaa nyaatamuun halaala tahe irraa، فإن جلده، gogaan isaa، يطهر بالدباغ أو يطهر illee jechuu dandeenya. يطهر، ni qulqulleeffame, yookaan يطهر، ni qulqullaaya، بالدباغ، duuguudhaan qulqullaahaa jedhe. Beelladaa foon isaa nyaatamuun nama halaala duugumaan qulqulleessite. وكل حيوان مات، وكل حيوان مات، beelladamma kamiyyuu haa ta'u kan du'e. Walaysa min ma'kuuli laxmi, ka foon isaa nyaatuun namarratti haraama ta'e. Walaysa kan hin ta'e, min ma'kuuli laxm, foon isaa nyaatuun, min ma'kuuli kan nyaatamne, laxmi foon, yani beeyladaan foon isaa hin nyaatamne kamiyyuu, fa inna jildahu, gogaan isaatii fi gogaan isaa, laa yaxhuru biddibaaq, duuguudhaan yookaan halluudhaan namaa hin tahuu jedhe, halaala namarraa hin ta'u, xahaaraa qulqullaa'ee jennee si murteessuu hin dandeenyu jedhe abbaan kitaaba rahimahullahu ta'ala. Darsii keenya gaa insha Allah kutaa sadaffaa asirratti xumurra.